jedhu. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh bani Adam. Yai. Adam jechuu bani Adam osoo faranjii hin argatin ilma malee qabritti gale yoo jenne dubbiin sun haqa jecha. Maaliif yaa jettan? Quba isinirraa jitaa yoo fooloo gootan hafuutu bubbeen jechuuf abaasa. Yai. Maa fooloo naman goones? Maantui akka kolfitaniitu waan nama fedhatarta. Ashaangulliitiin useetammo. Tuqimi amma si hafuutu bubbeen jechuuf abaasa. Ashantaan aseetamo kadun jedheetiin hin dubbisitti gattaa'uufan yaati fooloon godhin. Nama kuma dhibbaan laala, kuma 80, kuma 50 laala. Fooloon gaatu biratatti kolfite. Maal jechuu? Nama kudha wayii dirramee zeeroo itti dabalaa duuba.